أنا أرلي أجيشان الردور سيفا ماجر من تكتي قبور رامو أرلي هايرتو سكلي كان موتوماتنا قبسيسا قبينيا كو هاري ساما مين جرجت سمان قبر يوخان جاني جتشورا توربان خانا خيسة جتشو الفاتا دان خيسة تو دوبرتي شيتي أفتو يوخان شيتا أفتو حررقي دري أوا hidhamuun mucaa kana namoota kaaniif barumsa ta'a jedhee yaada. Kuno namni tokko akkasitti reetti hammatee harafaa dabarseedhaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafuuni hordoftotaaf kabajamtoota Oromoo show akkam naaf jirtu. Jiruun jireenya aafiyaan arafaan fa'i akkam ture isin bira. Arafaan akkam ture. Akka tokko fufurdattaniitu. Ati fa'i inuma sii ta'e. Maaliifuu nagaa kooti alhamdulillah xiqqoo isinirraa babbadeera. Ana ammoo xiqqoo naan mijoofne arafaan. Arafaan naan mijoofne jedha. Xiqqoo na dhukkubee ture harrayyuu badaa wayyoofne. Sagalee koo'is dhagahaa jirtu. Dandee kol fayyadamanii yaadu haala sigaa viidiyoo kan biraa isinii qabadhee rifeetan jira akkuma beekamu viidiyoo baarsoo bashannansiisoo kan samoona kana sooshaal miidiyaa irra deemaa isiniif qabadhee rifeetan jira warreen magari chaanalii kanatti haarawaa dhuftan 50 seenuu fi nama 3,000 wayitu nu hafe kanaaf hundi keessanuu baran darbinaati hundi keessanuu atoo namni tokko hin darbin Oromoo taatan subscribe godhaati chaanalii kana bira darbaan isiniin jedha viidiyoo kana illee like godhuudhaan yoo dandeessan immoo hiriyoota keessaniif illee share gochuudhaan nu wajjin buhaaraa jechuudhaan hiriyoota keessaniif ergaa jechuun barbaada isin yaadeera immoo isin galee isin yaadeera akkuma sanas immoo viidiyoo babbareedaa isin qabadhee dhufeetan jira amma xumuraatti naa waliin tura yaada keessan immoo koomentii irratti naaf barreessuun dagatinaa sagaleen koo akkam Nangafati malo hini madru beke akan si chadatu kofani nambeka akeke intane barsi malentane abbe kontane anidu entane intane hacheki intane akashintane qabe arasi madami sitti dhufte tokko immoo kun akkasitti harafaa dabarsine madami ilaallata akkasitti dabarsine naan jedhanii tokko immoo akkas لمنا لكفا لمنا لازني يمياتنا نايساتا عايزو بايك غوني ينات يابا تركمان يالبني مسين قرب على تاش ناساب سلسل እንደው ያለህበት ሀገር ወዴት ነው እንደው የሄድክበት መንገድ በየት ነው ተመችቶሃል ተደላድለሃል ወይስ ገብተሃል እንዴት ይዘዋል ተመችቶኝ ቢሆን ቢሳካልኝ ኖሮ መቻ ሰማ ነበር የሮሮን ጎርጎሮ ከካቻምናው አምና ሳይሻል ዘንድሮ አልሆንልህ አለኝ የዚህች ዓለም ኑሮ ሁሉም ያልፋል ቀን በቀን ይገባል ሁሉም ያልፋል ቀን በቀን ይገባል ያደግበት ሰፈር ቀየው ያስገላል ለምነው ምክንያቱ ምንድነው ንገረኝ ልወቀው የተከፋሁበት ነገሩ ሌላ ነው የተወለድኩበት tokko immoo akkasitti reettii isaatii wajjin jechuun reettiin akka inni 20,000 waygalee dhageessanitti oolaan fa'i. Kanaaf egaa qaluurraa akkas caatii wajjin qaamtanii waan argi jettanii wajjin fataa jechuudha isinii galee hafeera akka durii qalachuun hiriyaa ta'eera isinii galee amma gatiin isaa nama caale akkasitti dabarseedhaan tokko hidhii hammatee bakka wajjin fu'a walaa chiikii walaa hiriyaa hafeera kunoo hafeera. Ashama akkam jirtan egaan guyyaa kaleessa TikTok 13 azalatti agartan hedduun keessanii beekaniini simman gabri yookaan jaanii jechuudha torbaan kana keessa gara duraa kana torbaan tokko dura amma akkas jecha ulfaataadhaan keessattuu dubartii shiitii uffattu yookaan shiita uffattu harargee dirree dhawaa akkas kan biraallee iddoo biraallee jechuudha walumaa galattuu keessattuu dirree dhawaa itti afaan baasee jechatti jechuudha akka isaan gartee jecha ulfaataa saniin akkanallee jedhee dubbachuun barbaadu jettee jechuudha
so wanni suni isin dubartii ta'uu wajjin dubartiin ammoo dubartii akkasiitii irratti wanni akkasii qoosaaf illee maan taane qoosaan gosa qabdi waan akkasiitiin namni hin qoosu kaleessa to'atamtee bulchiinsi magaalattii jechuudha waan kana jala bu'ee hordofii godhee qaama isa kana gargaarullee gartee waliin ta'uudhaan to'annoo seeraa jala oolchee jechuudha. So maaliin jechuu barbaade yeroo tokko tokko Harargeen biyya jaalalaatii dirree dhawaan biyya jaalalaatii akkasii ummata qashtii ummata fannaan maal waan akkas zaamu waa hedduutu jiraame. Wanni kun haga yoomiiti jecha dahoo jala godhatan tahee jechoota hin tattaanee fi gochoota hin tattaaneef waa hedduu irratti raawwatama. Waan kana sirriitti nootaayiz gootanii jirtanii. Harargeen biyya jaalalaati dirree dhawaa biyya ummata jaalalaa ummata qashtii akkas achiin deebi'anii ammoo si saaman achiin deebi'anii ammoo jechaan si tuttuqan waan barbaadan siin ja'an isin biyya jaalalaati ummata jaalalaati mi akkamitti nama wanta gootan akkamitti nama hiitan akkamitti nama warra jiru waan tokko jiraachuu as gubbatti. Habiibi dhagahe biyya jaalalaa taanus Harargeen biyya jaalalaa dirreen dhawaa biyya jaalalaa taanus ka jaalalaan nuuf dhufe jaalalaan keessummeessuu jaalala kan nuufi nama tajaajiluu keessummaa qeebaluu kana kanaan beekan ammoo kaagana tokko taakkoo takka gartee daangaa nuuf dabree likkii isa galchineeti akkatti garsiisna jechuudha. Dhiifamallee naa godhaa hidhamuu namatti hidhamuu isitti yookaan gammaduu barbaadeeti miti. Dubartii ta'uu wajjin dubartiin ammoo hidhaan ni ulfaatan hin beekan. Ammoo namoota akkanaatiif kan kana fakkaatan keessattuu akka hawaasatti waliigalatti tuffii hawaasaaf qaban gaafa gartee faloorsiin isaanii beekamtiin isaanii xiqqoo ol ka'ee ummanni kun gartee maal nu godhaa yookaan namarratti wanta ta'uu barbaaduuf fakkeenya guddaa jeeti waan hin yaaduuf wanni kanaa kun jajjabeeffamuu qaba. Amma boodii jaalallu kan jaalala nu deeme jaalan siman ammoo daangaa takka nu dabre daangaa keenya ce'ee waan isa fakkaatu deebisaa isaanii deebisnaaf jechuudha. Amantuu inni kan tuqe immoo hin dhiifne jechuu barbaanneeti. Kanaaf Harargeen biyya jaalalaa dirreen dhawaa biyya jaalalaa qofa miti biyya immoo ka isii tuqe likkii itti galchituudha. Guddaa galatoomaadha. Galatoomaa asirraa gaa waa hedduun baruun ni danda'ama. Galatoomaa. Akkuma ammaa asirraa dhageessan Jaanii yookaan Simman Gabruu በመባል የምትታወቀው አቺ ቲክቶከሯ ማለት ነው ሄደሙሲ ሄዱን keenya barreerra maaliif hidhamte ummata dirdawa an hidhamusitti barumsata namoota baay'eedhaaf barumsata eedeta yaada akkuma as jedhe gennoota hidhamuun xiqqoo cimusi garuummoo namoota kaaniif barumsa akka ta'u hamma ta'e illee ji'a tokkos torbee lama sadiis hidhamtee adabamtee ba'umsi gaariidhaan jedha namoonni baay'eenis dhiifama gaafataafi jiru garuummoo ummata qaalii ummata kabaja kana qofaa miti ummata Oromoo arrabsite jechaadha. Kanaaf akkuma asirraa dhageessan sammuun kan sooshaal miidiyaa irra deddeemaa jiru kana adabbiin si gaarii dheedheeta yaada ummata jaalalaa baay'isee nu akka jimmaatti as teenye jechaadha. Maal dhageenya ummanni dirree jireenyaa akkaataan jireenyaa inuma walii galtee dhumti bakka waan baay'eetti dubbatama jechaadha. Ummata jaalalaa akka ta'e hedduu tokko dhageenya malee ummata waan hin taane hojjetu miti osuma hojjete wanta kana afaaniin jedhanii baasuun ummata kana arrabsiisuun iyyuu waan gati guddaa nama kaffalchiisu jechaadha. Kanaaf wanta kana irratti of eeggannoo akka godhatan akka barumsa irraa barataniif gaariidhaan jedha akka kiyyaatti jechaadha. Boroo kana argu awwal taa'ee qaamaraa yeroo sa'aatii afuritti gadi baanu daa'imni kun hin boo'aara baddaa kana keessa. Yeroo inni boo'u kana keessatti daa'imni kun hin boo'u daa'imni wayii hin boo'aara kan naziifadha inni ilaallaa jedhe. Jennaan baay'ee namni asii waa namaan jedha an gadi ba'een ilaaluun jedheen achiin inni dhaqee ilaalu yeroo awwal dhaqee ilaalu hannuurri mucaa kun mukatti maramee jira. Mukatti maramee jira asiin dhaqee garee waamee agarsiisee ani immoo dallaa keessaan baatiriitti ibsee yeroon ilaalu poolisiitti dawwallee dhuftee daa'ima kana kaasaa nuun jettee yeroo kaafnu ambulaansiidhaan hospitaala guddaa geessinee mucaa kana guyyaa 7 ho'ina jalan ture wajjiniin namni fudhatu inni beetti dhiyaate mucaa kana wajjin otoo rakkadhu achiin fudhadhee waajjira dubartii yeroon fidu namni fudhatu sitti dhiyaateen jiru ani immoo waajjira poolisii na eeyyamee jennaan farramee fudheen galee duraan immoo wanta nama mucaa kana fudhadhee fi harma dahee ka'ee mucaan kun na jalaa miidhamee harmi koo jiidhaadha waan ta'eefan fudhadhee mucaa kana guddisaara harmi koos ba'uuf hin dandeenye jechuudha bicuu 8 guuteera mucaan kun immoo erga na jalaa du'e jechuudha. Kanaaf mucaa kana fudhadhee guddifataara. Wanta rabbi naa kenneen iyyuu inni baabaatee fidee jennaan aannanis ta'ee
na obaasu kanan hospitee fi obaasaara waa tokkoon qabu harka qalleeyyiidha. Wantan ittiin guddisus badaan rakkataara waa tokkoyyuu qabu. Rabbi naa guddise nan guddifadha jedheetan cinqamaara gurbatti immoo badaan jaalladheeni waan naanaadha ilmoo ta'eef akkatti naa guddise isa. Egaa akkuma asirratti dhageessan maashaallah akkasii hedduu tokko baay'ataa jira. Naannolee baay'ee ton akkasii yeroo tokko illee asirra finnees viidiyoo baay'ee ilaalaa jira. Kan bishaan keessa buusu jira, kan karaa irratti gatu jira. Bakka waan akkasii baay'ataa jira. Guddisuu hin dandeenye maaliif gootani? Jechuun of hin eegdanuu waan akkasii irraa of hin eegdanuu maaliif akkas garaa isin nyaattu ishii isin bareedduun kun amma garaa keessan keessaa baate miti. Haadholiin keenya koo jarri nu guddisan koo akkas garaan jabaatanu. Maaliif dubartoota jara kaan arrabsiisaattu isin? Dhiisaa dara dhiisaa guyyaa tokkos dhengada viidiyoo hojjanne irratti abbaa biddeenaa siitii wajjin mucaa tokko ajjeesanii dootii itti murtaa'e hedduun keessan ni beektu. Garuu akkas ta'uu hin qabu. Hedduu tokko nama gaddisiisa waan akkasii warri gootan dhiisaa dara. Rabbumti isin dhiisaa. Dhimma koo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha. Carraa isaan ittiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira. Carraa ittiin argadhu hin dandeenye. Akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin daandii irrallee bayinaan jedhan achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha. Maaliif namoonni dhugaa hojjetaa jiran biyya kanarratti dhugaadhaan kan hojjetaa jiran isaan bichaadha. Isaanitti iyyuudhaaf miidiyaa kana kan dhufe caalaa kana mara haasa'uu dhibii miti. Iyya koo daandii irra ba'uu kakkoo akka isaan na dhaganiif kan dhufe har'a. Akkuma dhaganiif akkuma miidiyaa kana ilaalanii jabaadhu. Akkuma miidiyaa kana ilaalanii akka deebinaa kennan hin barbaada. Maaliif du'aaf jiruu keessa jira? Maatii koo wajjin daandii irra ba'utti jira. Qadeessa qabeenya kana mara horadhee daandii irratti ba'uuf jira. Mana takkatti hafte irraa murtii dhabee jira jechuudha. Falan arganne baay'iloonaan jedhan akka teknoloojiyaa atileet Galatee Burqaa jedhamti. Waa'ee isiirra dhaabbannee mee malaktii tokko shamarran keenyaaf as talaallafuu barbaanne yoo siraa laayinen. Shuuf shamarran keenya hiyyeessas ta'u rakkasas daaras ta'u dhiiruma keessan Oromoo isinii beekama saba keessanii isinitti mi'an. Gaafa duraanii na awwaadhaa fiqir yaashanni faal jettee kaatee Tigreetti heerumtee waan qabdu hunda maqaa isaatiin gootee bakka naa bu'attee itti tarakkabdee kennitee fi amma as laqqasummaa barbaachisa. Enyaa minaa gabbaan gaafa jas deebitee laqqastee geessitee saba koo naaf dhagahaa mangiftiin waan kiyya naa dubbatu gartee maal mangistitti kennisiin jedhee deemi qabeenya kee. Shamarran keenya ofuma keessanii qabeenya keessan fuutanii abbaa warraatti fiqir yaashanni faal jettanii itti tarakkabdanii farramtanii fi as rakkabdanii dhuftanii gaafa inni isin miliqee maatii ittiin jijjiiree ollaa fi safara ittiin jijjiiree ittiin jiraate isin keessaa isin baase atti laqaaqasubban gabbachuu adeem gin dimtsiin isii haa dhagaamu mee akkuma sanitti yoo ajaa'iba jedhaniin isii gututtanii hin dabran. Dimtsiin isii Justice for jedhame. Godhe kaadaalachi warra Tigree makiinaa 5 keessaa 4 sirraa fuudhee lafa mootummaan sii kenna hunda sirraa saamee takkatti si galchee mana hunda sirraa fudhatee mana takkatti si galchanuu keessaa si baasu guyyaa firdii qaxaroon qabame jettaami haa keessaa si baasan sanuu. Eenyutu dhiira Oromoo tuffadhu deemii isin. Maaltu dhiira Oromoo tuffadhu deemii isin jedhe osoo dhiirri Oromoo meeqa chokoleettiin jiru bunniin jiru qayyiin jiru tsayyimiin jiru senti wandi yaallo የኦሮሞ ወንዶች ትተሽ ሄደሽ አሁን ድረሱልኝ አንፈልግሽም በቃ ሄደሻል አንዴ ሄደሻል አትምጭበት ተጠነቀቃ ጋፋ ዱረ መሪአቱን ደምቱን መሪአቴ ደምቴ ጋፋ ዱረ ደምቱ ትግራይን deemi ka akkuma fi deemten bahi keessa maaltu nu gahinu saba Oromoo koo sabni koo naaf dhagaa hin dhageenu gurra waan akkanaatti hin dhageenu qabnu rakkoon Oromoo kun wanuu baay'ee wuci እንደገባሽበት ውጪ አይመለከተንም shamarran keenya baay'een karaa akkanaa irra jirtan deebi'aa irra
deebi asirratti akkuma dhageessan atleet Galatee qabeenyasii abbaa manaasiitiin akka saamamtee dhageessanii jirtu. Samoona kan sooshaal miidiyaa irrallee kan achiif achi deemaa jiru sagalee siiti jechaadha. Kan ammoo sagalee kan ammoo mootummaan naaf dhagahuu jettee jirti. Asirratti akkuma gurbaanni kun moodii qabuun hin barbaachisu. Erga namni tokko jaallatee jaalala keessa galee waan akkasii keessa galee yaa'u sagalee ta'uun numa jira. Wanti kun immoo yeroo sitti akkas godhamu ijaan laaluun isin ta'u ormattee heerumtee waan arge jechuudhaan isiidhaan akkas jechuun qabnu akka yaadaatti jechaadha. Isiidhaan akkas jechuun qabnu hedduu tokko garaa nama nyaata. Maaliifuu mootummaanis dhimma kana ilaalee irra gaha jedhee tayyaada. Egaa viidiyoo irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isiniif tolee isin baarsee isin gammachiisee dheedhee yaada. Yaada keessan immoo koomentii jalatti naaf barreessuun dagatinaa. Haga viidiyoo kabiraatiin walitti deebinutti wanti ani irraanfadhe rabbi si haa fayyisu du'aa naa kadhadhaa. Haga viidiyoo kabiraatiin walitti deebinutti oroo shawu. Bye.